Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon ameen. Maatii Waaqayyoo kan taatan ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo hundumti keessan iddoo jirtanitti nageenyii fi eegumsi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akka eeyyama Waaqayyootti maqaalee Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos barachaa jirra. Kutaa isa torbaffaa har'a qabannee dhiyaanneerra. Maqaan har'a ittiin barannu immoo hoolaa Waaqayyoo kan jedhu ta'a. Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hedduu maqaa kanaan waamameera. Hoolaa Waaqayyoo jedhamee waamameera. Maaliif akkas jedhamee waamame? Kakuu moofaa keessatti seenaan kun maal fakkaata? Kakuu haaraa keessattis akkamittiin raawwatame? Akkasumas immoo Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos qaraanioo irratti hunda keenyaaf jedhee qalameet qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee du'a isaatiin du'a keenya ajjeesee gara samiitti erga ol ba'ee boodas maqaa kanaan waamameera. Mul'ata Yohaannis irratti bal'inaan barreeffamee kan jiru Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hoolaa Waaqayyoo jedhamee akka waamame. Hoolicha Waaqayyootiif immoo sagadaa akka turan kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kana irratti hundaa'uudhaan Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif hoolaa Waaqayyoo jedhamee waamame? Kakuu moofaa keessatti hoolaan aarsaa ta'ee ni dhiyaata. Akkamittiin dhiyaachaa ture? Kiristoos wajjiniin maaltu walitti dhufeenya fidee kan jedhu immoo ni ilaalla. Barumsa barannu kana isa dhageenyu kana jecha kana hubachuu akka dandeenyu, qalbeeffachuu akka dandeenyu, kiristaanummaan immoo ittiin jiraachuudha waan ta'eef hundumti keenya jiraachuu akka dandeenyu Waaqayyo Gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Egaa kakuu moofaa keessatti bara laphee kan jedhamu yookaan immoo higga libboonaa jedhamee kan waamamu irraa kaasee seera uumamaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti Abeel ilma Addaam kan ta'e Abeel hoolaa aarsaa taasisee Waaqayyoodhaaf akka dhiyeesse kitaabni qulqulluun ni dubbata. Akkasumas immoo abbaan keenya Addaamis hoolaa aarsaa taasisee Waaqayyoodhaaf akka dhiyeesse kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kana qofa osoo hin ta'in seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 1 jalqabnee seenaan tokko barreeffamee jira. Isa ni ilaalla. Abrahaam akkuma hundi keessan beektan waggoota hedduudhaan booda erga ilma argatee booda ilmi isaas Yisaaq kan jedhamu kun Abrahaamiif gammachuu kan ta'e, Abrahaamiif Waaqayyo akkuma waadaa gale Abrahaamiif waadaa gale sana eegeet waadaa sana kabajeet Waaqayyoon Abrahaamiif ilma tokkicha kan ta'e kana Yisaaq erga kennee booda Abrahaam Waaqayyoon akka qorame kitaabichi ni dubbata. Waaqayyo Gooftaan Abrahaam yeroo qoru seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 1 jalqabnee yeroo laallu Waaqayyo akkas jedhee Abrahaamitti hime. Ilma kee tokkicha Yisaaq aarsaa taasisiitii naaf dhiyeessii jedheet Waaqayyoon Abrahaam gaafate. Abrahaam ilma isaa tokkicha kana haadha manaasaa Saaraa wajjiniin osoo hin mari'atiin ilma isaa tokkicha kana qabateetiin qoraan baachiseet akkasumas immoo waan aarsaadhaaf ta'u hunda qabateetiin gara tulluu Mooriyaamitti ol ba'ee jedha. Osoo deemaa jiruu guyyaa sadaffaa irratti gara tulluu Mooriyaam yeroo qaqqaban ilmi Abrahaam Yisaaq abbaa isaa akkas jedhee gaafate. Yaa abbaa koo wanti aarsaadhaaf barbaachisu hunduu qophaa'eera. Qoraan qabanneerra, ibiddas qabanneerra, waan aarsaadhaaf dhiyaatu hunda qabanneerra. Garuu moo jedhe yaa abbaa koo hoolichi aarsaa ta'ee dhiyaatu kun eessa jira jedheet abbaa isaa gaafate. Eessa jira? Hoolichi kun eessa jira? Aarsaa ta'ee kan dhiyaatu hoolaadha waan ta'eef jechuudha. Kan qalamu hoolaadha waan ta'eef abbootiin keenya tulluu irratti ol ba'anii hoolaa qalaniit Waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessaa akka turan kitaabni ni dubbata. Kanarraa ka'uudhaan ilmi Abrahaam Yisaaq abbaa isaa yeroo gaafatu maal jedhee wanti aarsaa kanaaf barbaachisu hundumtiyyuu qophaa'eera. Garuu hoolaan immoo hin jiru. Hoolichi kun eessa jira jedhee yeroo gaafatu Abrahaam akkas jedhee ilma isaatiif deebise. Hoolicha aarsaa ta'ee dhiyaatu kana Waaqayyo ni qopheessaa jedhe. Hubadhaa maatii Waaqayyo. Waaqayyo ni qopheessaa jedheet gara tulluu Mooriyaamitti akka ol ba'e dhugumatti immoo Waaqayyoon amanamaa waan ta'eef amantii Abrahaam ilaaleet keessa Abrahaam ilaaleet ilaalcha Abrahaam ilaaleet ilma isaa Yisaaq osoo hin qaliin bakka Yisaaq kan qalamu hoolaa tokko Waaqayyoon daggala keessatti Abrahaamiif qopheesseera. Abrahaam hoolaa kana daggala keessaa baaseetiin qaleetiin Waaqayyoodhaaf aarsaa taasisee dhiyeesseera. Sana booda garuu abbootiin keenya gaaffii gaafachaa turan.
hoolaan aarsaa ta'ee dhiyaatu kun eessa jira kan jedhu gaaffii kakuu moofaa keessatti irra deddeebiidhaan ka'aa turedha maatii Waaqayyoo. Hoolaan aarsaa ta'ee dhiyaatu kun eessa jira? Hoolichi dhiiga isaa dhangalaasee addunyaa kana bilisa baasu kun eessa jira? Hoolichi garbummaa keessaa gara bilisummaatti kan baasu, dukkana keessaa gara ifatti kan baasu, inni qalamee beenyaa ta'ee dhaloota bilisa baasuu kan danda'u, iddoo isaa kan qalame hoolichi kun inni dhugaan garam jira jedhanii abbootiin keenya kakuu moofaa keessatti gaafachaa turanii, kakuu haaraa keessatti garuu deebii argataniiru. Gara fuulduraatti ni ilaalla. Deebii argataniiru kakuu haaraa keessatti jechuudha. Wanti kakuu moofaa keessatti gaaddidduu ta'e kakuu haaraa keessatti qaama ta'ee mul'ateera. Wanti kakuu moofaa keessatti raajii ta'ee dubbatamaa ture kakuu haaraa keessatti immoo qaamaan mul'atee raawwatameera jechuudha. Kanaaf wanti kakuu moofaa keessa jiru kun hundumti isaa fakkeenya kakuu haaraati. Kakuu haaraa keessatti raawwatameera. Ammas raawwatamaa kan jiru jira. Gara fuulduraattis kan raawwatamu jira jechuudha. Kanaaf Abrahaam yeroo dubbatu maal jedhee hoolicha kana kan qopheessu Waaqayyoodha jedhe. Eeyyan dhugaadha. Hoolichi kun dhiiga isaa dhangalaasee birmaduu nu baasuu kan danda'u. Hoolichi kun foon koo nyaadhaa dhiiga koos dhugaa jireenya bara baraa ni argattu jedhee dhaloota hundaaf bilisummaa labsuu kan danda'u. Hoolichi kun kan qophaa'u Waaqayyoon waan ta'eef Waaqayyoon ni qopheessaa jedhee Abrahaam dubbateera. Sana booda kan ilaallu seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 12 irratti seenaa galmaa'ee jiru kanadha. Seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 12 irratti Waaqayyo gooftaan saba Israa'el garbummaa isaanii ilaaleet, rakkina isaanii ilaaleet, waggaa 430 garboota ta'aniit biyya Misrii keessa jiraachaa kan turan. Uummanni kun eeyyama Waaqayyootiin, gargaarsa Waaqayyootiin akka bilisa ba'an Waaqayyoon isaan keessaa Musee filateetiin Musee wajjiniin yeroo haasa'u uummata Misrii irratti akka dheekkame, dheekkamsa isaatiin immoo biyya Misrii akka rukutu kanaan dura dubbateera. Sana booda immoo si'a 10 dheekkamsaan erga rukutee booda si'a 11ffaa irratti Waaqayyoon akkas jedhe. Har'a biyya Misrii keessa kan jiran bineeldotas kan ta'an, namootas kan ta'an hunda isaanii hangafa isaanii nan ajjeesaa jedheet Waaqayyoon Museetti dubbate. Nan ajjeesaa. Garuu isaan yeroon ajjeesu jedhe. Hangafoota kan ta'an biyya Misrii keessa kan jiran hunda isaanii yeroon ajjeesu saba Israa'el keessaa akka hin duune waan tokko hojjedhaa jedheet Waaqayyo ajaje. Maal hojjennaa yeroo jedhan akkas jedheen hoolaa qalaa jedhe. Hoolaa qalaatii dhiiga hoolicha kanaa balbala keessan irratti dibaa. Sana booda Waaqayyoon akkas jedhe dhiiga hoolaa sana yeroon argu nan darbaa jedhe. Faasikaa kan jedhamu isadha. Kana booda waggaa waggaadhaan ayyaana Faasikaa kana kabajaa jedhee Waaqayyoon seera kana isaaniif hojjeteera jechuudha. Seera kana isaaniif hojjeteera. Faasikaa jechuun darbuu jechuudha. Ce'uu jechuudha. Waaqayyoon maal jedhee dhiiga hoolaa kana balbala keessan irratti yeroo dibdan anis immoo dhiiga hoolaa kana yeroon argu isinirraa nan darbaa. Balballi dhiiga hoolaa hin qabne garuu dhiiga hoolaatiin kan hin dibamne garuu nan ajjeesa jedhee akkuma Waaqayyoon labsii kana labse. Uummanni Israa'el hoolaa qalaniit qopheessanii dhiiga isaa balbala isaanii irratti dibaniitiin Waaqayyo gooftaan dhiiga sana argee isaan irraa darbeera. Warra Misrii garuu kan dhiiga hoolaa hin dibanne hunda isaanii garuu ajjeeseera. Isaan sanaaf du'a ta'eera. Isaan kanaaf immoo ce'umsa ta'eera. Seenaan kun seera ba'uu boqonnaa 12 irratti barreeffamee jira. Inni kun fakkeenya kakuu haaraati. Har'allee dhiiga hoolaa kan ta'e dhiiga gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan fudhate foon gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan fudhate Waaqayyoon jireenya bara baraa akka kennuuf. Foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa ni argata jedhee Wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 53 fi lakkoofsa 54 irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa kana waan dubbateef kakuu moofaa keessatti namoonni dhiiga hoolaa sana qabatan du'a keessaa ba'aniiru. Garbummaa keessaa gara bilisummaatti ce'aniiru. Dukkana keessaa gara ifatti ce'aniiru. Biyya Misrii keessaa gara biyya isaanii Kana'aan ishee dammaa fi aannan burqisiistutti ce'aniiru jechuudha. Kanarraa kan ka'e inni sun fakkeenya kakuu haaraati. Kanaaf Museen akkuma Waaqayyo isaan ajajetti
akkuma Waaqayyo isaanitti himetti Museen saba Israa'eliif isa kana dubbatee sabni Israa'el hoolaa qalanii dhiiga hoolaa sanaan faasikaa isaaniif ta'eera jechuudha. Ce'umsa isaaniif ta'eera. Darbaniiru. Maatii Waaqayyoo ta'aniiru. Ce'umsa argataniiru. Isa kana qulqulluun Phaawulos ergaa isaa saba Qorontosiif kan barreesse Qorontos boqonnaa 5:7 irratti akkas jedha. Faasikaan keenya Kiristoos qalameera jedha. Isaan sun dhiiga hoolaatiin ce'anii nuti garuu faasikaan keenya Kiristoosidha. Inni immoo nuuf qalameera jedhee fakkeenyi kakuu moofaa keessatti galmaa'ee jiru kun fakkeenyi seera ba'uu boqonnaa 12 irratti barreeffamee jiru kun kakuu haaraa keessatti akka raawwatame akka dhuma argate qulqulluun Phaawulos dubbateera. Yeroo dubbatu maal jedhee isaan sanaaf faasikaa kan ta'e ce'umsa kan ta'e dhiiga hoolaati. Nuyiif garuu ce'umsa kan ta'e faasikaa kan ta'e dhiiga hoolaa osoo hin ta'in dhiiga gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha jechuun dubbateera jechuudha. Kana qofa miti kakuu moofaa keessatti raajichi Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 3 jalqabnee yeroo ilaallu gooftaan keenya fayyisaan keenya akka hoolaa qalamutti osoo waa tokko hin dubbatiin akka darbee kenname beenyaa dhala namaa akka ta'e cubbuu keenya fudhatee abaarsa keenya fudhatee nu'iif jedhee akka hoolaatti akka qalame raajichi Isaayyaas dubbateera. Kanaaf kakuu moofaa keessatti abbootiin keenya kakuu haaraatti kan dhufu waa'ee gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyaan dubbataniiru. Kakuu haaraa keessatti immoo wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 1:29 irratti qulqulluun Yohaannis inni cuuphaan jechuudha. Gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo argu maal jedhee akkas jedheet dubbateera. Yohaannis boqonnaa 1:29 irratti akkas jedha. Bariitu isaas Yohaannis gooftaan keenya Iyyasuus gara isaatti yeroo dhufu argee akkas jedhe. Hoolaan Waaqayyoo cubbuu addunyaa dhabamsiisu kunooti jedhe. Hubadhaa maatii Waaqayyoo. Hoolaan Waaqayyoo jedhe Kiristoos argeet jechuudha. Hoolaan Waaqayyoo cubbuu addunyaa dhabamsiisuu kan danda'u isa kanadha. Hoolaan Waaqayyoo cubbuu addunyaa haquu kan danda'u isa kanadha. Hoolaan Waaqayyoo namoota cubbuu keessaa bilisa baasuu kan danda'u isa kanadha jedhee qulqulluun Yohaannis gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo waamu maal jedhee kunoo isa kanadha. Inni eenyudha jennaan inni hoolicha Waaqayyooti. Maaliif hoolaa Waaqayyoo jedhame? Cubbuu addunyaa dhabamsiisuu kan danda'u isa waan ta'eefi. Faasikaa ta'uu kan danda'u isa waan ta'eefi. Dhaloota bilisa baasuu kan danda'u isa waan ta'eefi. Kanarraa kan ka'e gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hoolaa Waaqayyoo jedhamee ni waamama. Hoolicha Waaqayyoo jedhamees waamameera jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa keenya Kiristoos yeroo waamtu hoolicha Waaqayyoo jetteet ni waamti jechuudha. Hoolicha Waaqayyoo jetteet ni waamti. Akkaataa kanaan ni hubanna. Hoolicha kanaaf ni sagadna. Abbootiin keenya hoolicha kanaaf sagadaniiru. Hoolaa Waaqayyoo jedhamee kan waamame gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif yeroo sagadan kitaabni qulqulluun ni dubbata. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 6 irratti akkas jedhamee barreeffamee jira. Akkas jedha mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 6 irratti jechi kun galmaa'ee jira. Akkas jedha. Sagalee guddaadhaan akkas jedhan. Hoolicha isa qalame sanaaf humnaa fi soorummaan, ogummaa fi cimina, kabajaa fi galatas eebbas fudhachuun isaaf ni mala. Uumamni samii fi lafa irraa kanneen lafaa gadii fi galaana irras jiran hunduu isaan keessas kan jiran hunduu eebbii fi ulfinni galannii fi humnis baraa hanga baraatti teessicha irra isa taa'eef hoolichaafis haa ta'u yeroo jedhan nan dhaga'ee jedha. Qulqulluun Yohaannis mul'ata kana yeroo argu maal jedhee uumamtoonni lafa irra jiran, uumamtoonni samii irra jiran, uumamtoonni lafaa gadis kan jiran, galaana keessas kan jiran hundi isaanii hoolicha kanaaf galannii fi ulfinni akka isaaf ta'u, humni akka isaaf malu, ciminni akka isaaf malu dubbatanii galateeffatanii isaaf sagadaniiru jedhu. Dhumarratti maal jedhaa? Bineeldonni arfanis ameen jedhan. Hooggantoonni sunneenis kufanii sagadaniifi jedha.
Kanaaf hooggantoonni samiirra jiran, hooggantoonni lafarra jiran, uumamtoonni samiirra jiran, uumamtoonni lafarra jiran hundi isaanii hoolicha kanaaf sagadanii akka isa waaqeffatan kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaalee qabu keessaa inni tokko hoolaa waaqayyoo jedhamee waamameera. Dhugumatti immoo inni hoolaa waaqayyooti. Hoolaan kun nuuf qalamee bilisa nu baaseera. Hoolaan kun nuuf qalamee aangoo mucummaa nuuf kenneera. Hoolaan kun nuuf qalamee ce'umsa nuuf ta'eera. Hoolaan kun nuyiif qalameet faasikaa keenya ta'ee garbummaa keessaa bilisa nu baasee maatii isaa nu taasiseera. Kanaaf hoolicha kana beeknee akkamittiin akka aarsaa ta'e hubanneet abaarsa keenya cubbuu keenya akkamittiin akka haqe beeknee hoolicha kanaaf sagadnee isa waaqeffannee mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu Waaqayyo gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Nagaadhaan jiraadhaa.